الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك الصادق الامين وعلى اله وصحبه الغر المحجلين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، وبعد، فالسابع التفكك الأسري. Inni torbaffaan wanni ilmaan teenna ar'a miidhamte, islaamni kana kufriin kanaa wallaalte, isiin kufrii keessa seenteen diigama maatiiti. Diigama maatiitiin kararratti bayan. Abbaan intala biraa fuudha yookaa haati dhiirsa biraatitti heerumti. Ijoolleen karaa lachuu yoo baate miidhama, yookaa yoo sadaffaa jara lamaanirrallee baate miidhama san lamaanuu taru. Jarri kuni yahrubuuna min alwaaqi'i alladhii yaciishuuna fiihi liducfi shakhsiyyaatihim. Jiruu keessa jiraatan ka baraandaa, ka kartoonii, ka karaa gubbarra jiraachuu kanarraa eessattuu yoo ta'e bakkuma baanettillee baanu akkuma namaatitti manuma namaa keessa gallee waan namni nyaate nyaannee amantiin keenna waan fedhe haa ta'u jechuu fa'atu diinaa islaamaa keessaa baasa. ثامنا، طبيعة مجتمعاتنا لا في الغالب لا تتجاوب مع تساؤل الشبابات. Akkaatan jireenna keennallee saddeettaffaan jiruun keenna nyaataa dhugaatiin oolaa bultiin akki nu arra itti jiraannu gaafii dargaggeessaa dargaggeettii akka itti deebisuu hin dandeennetti jiraanna. فيتصور البعض أن الإسلام لا يملك أجوبة عن تلك التساؤلات. Wallaalan guddate shari'aan islaamaa fedhii nyaataa ka dhugaatii kasaalaati deebii wahii hin qabu. Amantiin deebii kanaa qabu ka fedhiin bilisummaan hurriyyummaan isa keessatti deebiin maraatuu deebi'amu amantii biraati jechuu fa'atti deemeeti. Hattaa tusbiha fi nihaayati almaxaafi sababa fi ilhaadih. Shari'aa biraati, amantii biraati jechuun sun aakhira Rabbitti kafaruun isa geetti. Taasi'an, takhallufu akthari duwali islaamiyya. Saglaffaa wanni ijoollee teenna miidhe duubatti hafu nama islaamaa biyya islaamaa uffata keessatti, nyaataa dhugaatii, akkaataa jireenna keessatti warri lixaatiin yookaa ummata kafare kana wal bira qabanii yoo laalan akkaatan keenna kulliinuyyu wal jijjiira, gara gara taya. Duubatti hafiitiin yoo laalan ummata islaamaa kana fakkaata. Namni wallaalan ka waan beeyne yoo wal bira qabee laale, edaa wanni duubatti nu hambise amantaa kana qabaatuudha. Ummanni amantaa kana gadhiise halkanillee guyyallee dalage biyya ufii jijjiire jechuu fa'aan aakhirri deemee kufriin isa gahee isliminnaa keessaa isa baase. عاشرا، عدم التفريق بين الإسلام والمسلمين المنتسبين إليه. Kurnaffaa wanni kararraa nama balleesse, ijoollee teenna kafarsiise, garaagarummaa arguu dadhaban. Islaama fi muslimni waan waani jechuu wallaalan. Islaama jechuun amantii qulqulluu kana, muslima jechuun nama karaa kana hordofe. Osoo islaama tayu hatafa'a, osoo islaama tayu kijiba, osoo islaama tayu sagaagalummaa dalaga. Namni isa kana laale idaa shari'ammaan islaamaatuu ka nabi Muhammad ijaaranii biraa deeman isuma kana waan jedhu jibbee amantii biraa keessa seenee karaan jallinna keessa salphate. 11، دخول العديد من المسلمين على صفحات الفيسبوك. 11ffaan wanni ijoolleen teenna kararraa itti badde nama beekumsa hin qabnetu nama amantii biraatiin wal moroma. Nama shari'aa islaamaa keessattu koomee isaan jabeeffatin ka deebii namni nama gaafatu shakkisiisaa ummanni biraa nama shakkisiisu deebisuu nama hin dandeenyetu nama islaaman tahiniin wal moromee seena. Nasaara wal moroma, yahudaa wal moroma, yookaan mulhidoota warra shari'aa tokkottuu hin amanne. Warra shari'aa lafaatitti amanu fa'aa wal moroma. Shubhaa itti fidan. In shakkisiisan. Rabbirraa zaata isaa, nabiyyiirraa, shari'aa islaamaa kanarraa, jannatarraa, azaabarraa waan adda addaa fidaniiti isa shakkisiisani. Inni duraanuyyuu beekkomsa guddaan qabu shakkii jaraa jala seeneeti shari'aa islaamaa keessaa bahee kufritti seena. عباد الله من المؤكد أن هناك أسبابا أخرى بلين كيا بكما هبتمانا وأن أما دبن كان ملل سببان كفرين بيتين في بي إسلاما كيس فجأتف مال جتون وأن باي كدبن كوني وأن قبابا لالمي إرقيام إراي. عباد الله أما طرق العلاج منها Obboleeyyan kiyya, eega sababaan kana dhukkubni kana jechuu beeyne, yaalli isaa hoo maal taya, akkamiin yaalamuu qaba? Awwalan an yaquuma hukkaamul muslimiina biwaajibihim. Tokko, namni Rabbi Islaama dura dhaabe, dhaabbanni Islaamaa, Majlis al-A'lan, biyya Islaamaatitti mootonni Islaamaa dirqama ufii dalaguu qaban. Wadhaalika biman'i asbaabil ilhaad. Maalini suni? Karaa jallinnaa akka hin facaane dhoogguu haga dandahaniin dhiifama godhuu dhabuu. Iddoo Islaamaatitti nama nabiyyii arrabsu, nama shari'aa Islaamaa tuqu, nama zaata Rabbii keennaa subhaanahu wa ta'aalaa isii zaata Rabbii tuqu, nama azaaba qabrii kijibsiisu, nama dajjaal hin jiru jedha hin jiru jedhu haga dandahameen dura dhaabatanii seeratti isa dhiyeessanii dhooggu. ثانيا تعظم الدين الإسلامي في قلوب الناس. Lammaffaa, shari'aa Islaamaa ka Rabbiin keenna nuu kenne ka gabayaan bitatin, ka warrarraan dhaalin, shari'aan Islaamaa guddaa jechuu qalbii namaatitti himu. وتربية النشء من طلاب وطالبات على العقيدة الصحيحة. Lafaa ka'aa lafaa dhufaa ijoollee teennaa barataa fi barattuu aqiidaa Islaamaa, shari'aa Islaamaa barsiisu. Waan biraa hagam barsiifne dura Rabbi tokkocha, Muhammad ergamaa Rabbiiti, arkaanni Islaamaa shan, ka iimaanaa jaha, gaafin qabrii hin jira, dajjaal as deema jira, miizanaa siraanni hin jira, in gaafatamna waan dalaynirraa, gandi jaza'aa guyyaa gaafa qiyaamaa lama Rabbi lafa kaahe jechuu barsiifamuu qabdi ijoollen. Warri khuxbaa godhu, warri da'awaa godhu, sheeyni muhaadaraa godhu, ka akkasuma waa barsiisu, darsii ka barsiisu, karaa kufrii kana waan as deemaa jiru ummata Islaamaa aqiidaadhaan sinqii godhuufi. ثالثا التواصل مع الشباب الذين ابتلوا بمثل هذه الشكوك. Dura dhaabatu, wal qunnamuuni, walitti dhufanii wal barsiisu, ijoollee waan akkanaatiin tuqamte ta ilhaada tana qabdu irraa deebi'a, wanni isin dhibe falli isaa kana jedhamee itti himamuu qaba. Ummata ulamaa'aati namni dandeettii waan kana irratti qabu karaa dandayaniin akka walitti dhufaniin ilmaan teenna ta shakkitee waan akkanaa kana dubbattu gorsa godhuufiin dirqama. رابعا على الآباء والأمهات والمعلمين والمعلمات. Abbaan haadhaf abbaan, barsiisonni, akkasuma ammallee ka dhiiraa ka dubartii, isaanillee dirqama ufiitiin dhaabatuu qaban. Ilmaan ufii karaa khayriiti irratti guddisu, shari'aa Islaamaa jaalachiisanii guddisu, shari'aa Islaamaatirraa baqachiisanii guddisu, fusuuqa, isyaana, shirkii kanarraa namni marrinuuyyu shari'aa Islaamaa keessatti daaciidha. Haadha fi abbaalleen manatti ilmaan ufii waan shari'aa Islaamaa itti himu. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Isin marrinuuyyu tiiseedha, waan tiisitan irraa gaafatamuu jirtan jedhan nabiyyiin keenna صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين. أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم إنا نعوذك من سوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.